Dubbanna nu. Kanaaf kuulle atamma hin aarin. Wallaahi wallaahi kuulle dhugaa sitti himu dubbii kana fixuuf miti an. Sagaleen koo jira miti jara keenya. Dubbii kana fixuuf dubbataan jiru. Isa kan rabbii. Gochaan jarri dhaqanii godhan sun utuu takkattuu korma geessanii qalanii dhiifama jedhanii dhiifama hin gaafanneti. Kuni ajandaadhuma nu gadhiifnu miti maaliif dubbii jabduutu raawwatame. Alhamdulillah jarriyyuu dhaqanii afootu nu jedhaa balleessineerra jedhanii wal araarfatanii dhugati ta'eefi sanas gaa waan araara ummanni biyya keessaa wal araarfate dubbiin goonu isas dhiibnee dhugaadha badeera badeera isuma jarra araarfataniiru balleessaniiru jennee as teenye dubbataarra. Rabbi cubbuu manaan nun galini. Amma immoo kuulle wanni badde baddee hadha geessetti. Wallaahi an faayimaa kana si caalaa itti araaraan. Waa'ee ijoollee durbaa irratti abbaa fedhe inni sun. Garuu bakka daa'imman sanaattiif bicha garaa na nyaate. Daa'imman kanan ittiin jiraachifadha jette. Dhugaadha dallaalli kun immoo al tokko dallaalummaa jammarraan waa biraatiin jiraachuu hin beeku. Dal mana taa'eeyyi haloo madaam akkasi birri ammana giddudhaa waa butee namni bare dandahee fiigee olii gadi akka namaayyuu jiraachuu hin danda'u tuma ilmoo irraa galchine jechuudha. Dhiisiiti ishiinuu rabbi sii qaba nama nama zollomu wallaahi wabillaahi rabbi wayiifii si geesse si agarsiisuudha rabbi si erge malee ati jaallattee hin dhanne rabbi si ergeeyyi achi si teessee miidhama ijoollee yoo bucate nama tokko lamarraa laaffiftee taati. Rabbuma si erge malee jaallattee hin dhanneeti. Namni sin ergine nu dhaqii nu laali hin jenne. Amma immoo kayrii hojjetteetta miti salphiftetti ee xiiqiin isii waadaa sii galte sunis hin ta'u. Obboleettiin keenya ol galtee kuullee sitti balleesseera dhiifama haa jettu. Dhiifama si haa gaafattu. Oromoo tokko immoo dhageetta yaa kuullee ati waan barbaadde godhi dhugaa sitti himna. Oromoon tokko immoo kuullee koo Oromoon tokko immoo yoo balleesse ajjeesaa seerri jedhu aadaa keessas Sirna keessas hin jirtu. Qajeelchuudha malee ajjeesuu hin dandeenyu. Murteen ati Akkasii fudhattes murteen ati fudhattes murtee gaarii. Garuu waan uummanni kee siin jedhe hin fudhattuu ree ati koo beeku. Uummatni waan jedhe komentii bannee waan uummanni jedhe kenni yoo uummanni jedhe kennuu yoo hin kennin jedhe hin kenniisuu. Akkasitti walii galla. Waa sitti himuu bube. Waa si himuu. Harkatti hin qabinaa mi'a fixattu galana. Isiin isiin miidiyaa irra na fiduu kaayyoo guuttatte. Warra keenya dhaggeeffadhu warra keenya intala ta'e isaan fuu gurbaan keenya fuudhu deemette kaayyoo guuttatte silaa. Kasii miree an kaayyoo xiinganaa naaf hin guutamne wallaahi laaziim laal lubbuu xiin akka ittiin wareega malee osoon kaayyoo xiin guuttanne rabbi nan ajjeesin. Na amani wamuyaa kiyyaan sitti hin kijibu. Isiin na wajji yaa saamiyaan jeen rabbii jii an xiiqiin fedhu. An xiiqiin fedhu rabbii sodaadhu xiiqiin hojii seenin hin jeen. Wallaahi rabbiin firraa hadareetiin dadhabe. Rabbi sodaadhu ennaan ati kijibduu dhette seechi miila gad hin deeffadhu. Ati jette kijibduu dhette an miila kiyya akkana gad diriirfadhe miila miila kiyya akkana ol hin deeffadhu naan jette. Ani wallaahi xiiqii tiyya san galmaan gaadheetuman Kannaafi takka jala hafa malee. Ishii amma dhuftee immoo amma balleesseette kaa bakkii gidduu Ammoo dhibee maali hundee jettaa? keenya shari'aadhaami. Wallaahi hin kannu. Wallaahi hin kannu. Warabba kaabaa hin kannu. Wallaahi hin Afaan kannu. beektamiin dubbadha Wallaahi hin sabboona. kannu. Lubbuuti jirti dhaba. Lubbuu laal ilmi namaa du'atti naakirri ilma namaa. Du'a booda gaafii jiraame. Nabsiyyaati kan akkana qut godhee firraa keek godhee achi kaa malee. Wallaahi addaddumma dhalaan akka tiyyaa akkasi baallama naa seentu san hin diigu wallaahi. Yoon baallama saamiyaa diige baallama kiyya rabbi natti haa diigu. Na amani wallaahi. Isiin sila eenyu warra itti gurbaa keenyaa fuudhutee ma itti akkasi qaanyeessit. Anaa si hullee hullishaa moo? Hullishaa akkas gooti silaa. Yeroo Mee nama wallaahi. yeroo nama maraataa ta'e miti dhageeffadha. Mubaarak Mubaarak dhageeffadhu. Fuullee dhageeffadhu waan Kuullee, takkaan himaaf kuullee. Mubaarak Mee amalli ijoollee dhaggeeffadhu, mee ta'e dhaggeeffadhu. dhageeffadhu Dhiisi, Muniira dhiisi, mee Muniira dhaggeeffadhu. Kuullee, mee naa obsi daqiiqa takka wayin wayin dubbataa sabboon dhiifama naa godhi. Kuullee waan takkaan siin jaa. Ayyee. Garuu ni sobda malee Muniiraan hin jaaladha, Muniiraan geeleetiyyaa, Muniiraan hin kabajata. Wallahi wabillahi ni sobda. Wallahi ni sobda. Dhaggeeffadhu an nama na sobuus hin fedhu tokkoffaa. Silaa Wallahi. arra dhugumatti na kabajjee na jaalatte muni dhaggeeffadhu kuullee na kuullee na afaan hin dubbatin. Silaa dhugumatti arra waa hedduu naa dhabda anuu waa hedduun sii dhabe kuullee dhaggeeffadhu. Shari'aan tun boru jaarsi sii yoo as keessaa gale ni cufamti. Lubbuun namaatu numa baati. Arra silaa asirratti muniiraa jechaan sii kanne warra keenya dideeti jettee hoo jettee ani anallee dhuguman na jaalatta dhuguman Muniiraa na kiyya. kabajja. Garuu Muniira. dhaggeeffadhu kuullee Muniira. annaa fi ati. Muniira soba walitti jaalu Dhage sin jaaladha. dhage dhage kuullee dhage Muniira deemuuf akkamitti hin warra deeman keenya didee sii buuf hin kanna. deeman buuf hin deema dubbiin qabu dhaggeeffadhu kuullee. Dhageeyi naafetti dhaggeeffadhu kuullee. Ati narraan harkanne Feetu Muniira hanni narraan harkanne feetu dhiisii annaafeti Oromoo fi Amaara nageetti galatoomi. Nagaatti. Hagana naafeeti Amaaraaf Islaam. Laa Ta amma Oromoo fi dura Amaara san jettee dhiisii ta qabne ammaa qabne. tana kuullee lubbuu namaa mee arra naaf dhabiiti kuullee shari'aa tana mitiyyoo tanaa kanni. Muniiraa teenya nagaatti anaadhaaf abbaa kiyya. Sabboonaa if kabajaa, sabboonaa wallaahi billaahi if kabaja. Kanan lafeena guddisee haadhaa fi abbaan kiyya narraa dhabanii siin kannu yoo na jaalatte obbolummaa sin jaaladha akka na hojii deema. Sanan kannaan garuu immoo haadhaa fi abbaa keetii haadhaa fi abbaan kiyyaa si jijjiiru si jaalatti kulleen akka lubbuu si jaalatte arras borus dudda bal'aa sii qaba. Yoo ilmoo nama haqa qabaatte narraa harkatti amma dura akka ilmoo namatti osoo miidiyaan quban qabaatiin si galtee arra immoo haddaddi naa keeyse haddaddi isa walii naaf isiin baallama walii qabne baallama sanin guuttadha baallama guuttattu hagana dhumatti. Dhala akka xiyyaa baallama naa kaa'ee miidiyaatti rakkaa funyaan rigee sirraa fuudha jee riiddee haanarraa fuutu maasalaama dubbii ittiin akiraa. Yoo amaara jettaniin amaara yoo islaama jettaniin islaama dhumatte. Fuullee fuullee laal hantuuta baarra deemu baarreef dhabanii jette Oromoon. Aboo ambaarra Intaloota ni cabsa. baay'atteetis Walli ambaarra ni cabsa. geelee teetin saahiba teetinis Aboo waliin dhabin wallaahi dhaggeeffadhu fuullee wallaahi ittiin namas kannu. dhaggeeffadhu. Aboo wallaahi ittiin kannu. Wallaahi ittiin kannu. Amma Wait. dhagaye fuullee waa'ee intaloo Isheetu haasoftu jiru jira. amma dhagaye Wallaahi ittiin intaloon kannu. ballee fuullee mi'a ol dhageenye. Wallaahi ittiin Intaloo kannu. sitti balleessitee dhibbaa dhibbatti sitti balleessite namni hundi ragaa si Obboleeyyan wajji kiyya dhaabbatu jira. bilaasha fuula fin naqinaa. Bilaasha fuula fin naqinaa. Fuula fin naqinaa. Dhugaan isinitti mujjira galma hundumaa dhugaa namatti mujjirtu dhugaa isinitti mujjiranii. Ana abbummaan fedhan irraa fuudhu yoo fedhan hin cabsaa yoon fedhan hin dhiisaa yoon fedhe akka fedhan godha yoon fedhe immoo gizee isiin keessaan na dhuftee kuullee teenya miidiyaa irratti si dadhabe lafatti si dadhabe haddatti dhiisan hin dogoggore baallama siiseenuu san hin dogoggore kuullee teenya rabbii ji'inaa kana keessatti dhiifama akkasitti lafan na gaafatte miidiyaa irratti Tole jettee baallama naa Master qabdee fuullee miidiyaa kana fuullee sanuma siin jecha sanuma siin jechaa jira intaloo intaloo ol fidanii dhaggeeffadhu Sanuma siin fuullee jenna bara. fuullee Sanuma kan fuullee jechaa jiru Maarkos kuule. dhaabbadhu. Hin Sanuma dubbatin. jenne bara. Maarkos Isheen Maarkos maqaa obsime. kenniteetti bara. Fuulattee baallama naa keessee miidiyaa sana irratti narraan fudhatu. Du'een bada Komantii malee. gallakkisi. Bona. Maarkos Bona Maarkos bona. obsi. Bona Fuullee komantii sanuma siin gallakkisi. jechaa Asirra wanni jirra. asirra bullu dalagaa qabna. Amma intaloon sun ol dhuftee yoo asitti si gajjettee nan balleessee waa Aboo yoo dansiisee nan sujuuda kijibee afaan tun alba'ee jettee yoo dhiifama naa godhi siin jette sujuuda sadii achi rabbi maal barbaadda? wallaahi aboo baallama walii seene sujuuda rabbi yoo naa buute hin kannu ani kijiban kijibu niira na beekte sujuuda rabbi isa yoo kan naa sujuuda kan dalagala kanatti wallaahi ittiin kannu miidiyaa kanarratti sinarraa dhabdeetuma bakka Ishi hunda ishi narraa dhabdee kuule kuule isaan kenna na yoo jedhan kadhattee akka kennatte hoo amma ashadu wallaahi baallama miidiyaa walii kiyya qabdan miti. laal Baallama sana hin keessatti kannu. nan sooree nan dogoggoree sin danda'u baallama sana dogoggoraa giiftii koo Hin dhiifama naa kannu. godhi yoo jette. Isiin miidiyuma kanarratti si qaanyeessee sirraa fudhadhattee nadhaaddattee hin kannu miidiyuma kanarratti wallahi hin kannu jecha kiyya kanuma irraa achi socho'u. Na amana an nama خلاص kijibuu miti. خلاص خلاص Hin خلاص kannu. خلاص Hin fuullee kannu wallahi laafi. fuullee Muniira wajji yoo miidiyaarratti kan nu jettes Muniira wajji kan sana haasaa fixadhaa yoo san hin taane immoo akkuma amma reefu atu jette ittiin hin dalagadhaa itti sanii kaayyoon tanteetii ittiin dalagadhu deemi yoo ittiin tujjaaruu barbaadde ittiin tujjaari Wallahi yoo ittiin kaa ittiin dalagadhu. ishii roorrisuu Wallahi barbaadde ittiin ittiin roorrisi dalagadhu. Sira Wallahi akka ittiin jennaan dalagadhu. dhukuma no tabbar kaayyochi wantichi no waan dhugaan hubachiisaa jirtu jiru kanuma dhukuma Kennu naa godhe. garatti hin liqimsa. liqimsi Kennu dutumaan garatti hin dalagachuu liqimsa. deemta dhaggeeffachuu fuullee Aboo خلاص dubbii fuullee guddiftanii dubbii guddiftanii fixuu dadhabdanii firraa dhiisaadha mitiyyoon kuulleen Oromoo osoo hin taane kuulleen Oromoo miti kuulleen ammaasi kuullee kuullee itti dalagadhu itti dalagadhu kuullee rabbii sii godheeti ittiin dalagadhu itti ittiin dalagadhu dalagadhu rabbii sii godhe kuulleen ituu Oromoo osoo hin ta'in ituu Amaaraati kuulleen qabadha ituu Oromoo osoo hin ta'in ituu Amaaraa san kuni fayyaa miti maraattu. Jechuun ilaa maal jedhe kuule namni kun hundumtuu kabaja keef jedhee as taa'ee si kadhatu Oromoodha. Dhugaa Nuu rabbi jedhana akka maal Maarkos. balleessetti jenne. Mee usaa boo jedhana. Mucayyoon harka kennatteetti jedhameera. Erga isheen Maarkos. kennatte maal Maarkos. gochuu barbaadda? Isheen harka Maarkos. kennattee already Maarkos. gaabbite. Maarkos. Maarkos kiyya bara. Qoy mee Maarkos. Fuullee muut godhadhu. Maarkos kiyya bara akka taatanii jira. Jara keenya bara isinii. An amma dubbii tana duraan akkanan seene jedhan. Isinii kuni yoo waa yaaddanii dubbii haadha abbaan dhiise kam godhame dubbii haadha abbaan didime haadha abbaan keessa maaliin adda deemanii jaa gaafadhamee qullee tana akkam isiniin jaanii jaamme. Saba isin bar naguma gartee rarra'u jirtani. Amma wanni takka haadha abbaa bira hogguu dhayxee dadhabamte. Anaa fi sabboona anaa fi Marqos maal goona jira kee. Bar jiran rakkoon teessanii ifaamuu diddanii jiran. Amma Muniiraan geeleesiiti. Geeleesii tan haadha abbaa kiyyara sin jaaladhu jetteen. Dubbiin gaafa haadha abbaa bira dhayxi jira keenya nama hundaa oli. Nama Sabboona haadha abbaa sabboona walitti fidee dubbii dubbiin haadha fi abbaa dhaggeeffadhu. bira dhayite ati reefullee sabboona dhagayi. Dhagaa turre garee kuti. Dubbiin haadhaa fi abbaa Lakki bira dhayite sabboona dhumatte asirri jarri sabboona dhagayi asirri hin dhagayi. jirtu. Sabboona qajeelchi dubbii tana nagaa Dubbii nagaadha malee dhagayi nagaa sabboona uumuu dhaabbata dhabdee nama bona irraa sabboona bona baalee qajeelchi obsi qajeelchi dubbii. bona baalee obsi. Dubbiin akka laa dubbii takka turaa fixa takka du'aa fixa itti Oromoon. Dubbiin haadhaa fi abbaa bira dhayite jarri walirraa qalee walirraa nyaatee balleesse balleessine je tolli hayaan dabarre lolli bagaan dabarre itti Oromoon. Balleessine jaanii badii isaanii Yaa. kaafatan jarri walitti fayye. Dubbiin bakki jirtu amma Muniira siyyoo tana eenyu maqaan kuullee fi intaloo bira jirti eenyu maqaan Faamiyaa jettan bira. Faamiyaan kijibdee ee kijibdee maqaa balleessitee balleessite nan balleesse namni jee agasitti waan balle waan biraata fidu takka hin jirtu. Mee Balleesse xurumbatuu kiyya jettee bakka wawwaatte obsi poointii obsi irra obsi jiru obsi. laal poointii ayyee Obsi hogguu bona ati fitteen dubbadha sabboona kun. obsi. Intaloon balleessitee amma maal jechaa jirti yoo dhuftee lafarratti waadaan sii seene san hundaa'u si dadhabee sirra hafee yoo isheen jettee harka naa kennite nan kennaafi jette. Yoo waan san asirratti amma dhuftee si goote yoo akkamii jennaan lakki hin kennu jette ammas. So nama dhagayaa jidaa yaamichi dammasitee jedhan. Kuulleen maal barbaaddi? Ittiin dalagachuu barbaaddi gabaabatti. Kuullee ittiin dalagadhu fi maalilla isinitti haa tolu. Wanni Ammaas laayinii ammaas mee dubbiin bakka dubbii shari'aa bakka kennuu fi takkitti dhiisuutii namaa miti. gaafachuu diddan turumbatuu kiyya mee dhiifama wajji bakka takkitti namaa gaafachuu diddan. Jarri kuni haadha abbaa walii ergeemi. Eega walii ergane kuullee manguddoo san maaliin adda isin ooftee maaliif gaafachuu diddan sa isin. Hay bar gaafii dhiiftanii. Kuullee manguddoo wali dhufteemi eega wali dhuftee horaa hunda walirraa qalattee korbeessa wali qalte. Maaliin adda isin baasan rakkoo ta'e tana eega keessa seenanii gaafachuu Sabboona baay'ee. fi Sabboona hirribaa kaatee sabboona biyyoon mee himaa usamee himaa usaa usaa jirtii bara. usaa usaa Sabboona Anaatu wanni didee irratti anaatu waan didee jechaa irratti jirti. jedhee usamee rabbii Akka keessattuu jette adda. maqmaqsa Somaalee osoo haadha laal dandamee lagumarra roo. Aboo Dhaggeeffadha. hundinuu warri Dubbii Suudii guddattee isin barreetti walitti hin diina hundi Oromoon. keessanuu hundi Sabboona keessanuu amma keessaa amma wal quba Shari'aa. qabdan walitti warda diina. Kuulleen warda kan nuun deemtu. warda wallahi galatoomi Hundi odduu keessanuu odduu keessaa wal galatoomi quba qabdanii diina Muniira hundi keessanuu sitti warri dallaala waan si taatan hundi aareef anaaf keessanuu. beeka siin araarfadha ammoo garuu sabboona saqaccaanaati dayyuusa naman ta'in bada bada naman ta'in waan ati haasu Deem hoola. Na hojii afaan Oromoo. Wai kun badawni afaan Inni ammaan homaa inji. ta'e. Wai kun faaraan akkam ta'e ani waan haadha abbaan dadhaban sabboona maal godhee irraa fuudhaaf hoolaa dhaqee abbaa haadha abbaa sitti Dhiisa godhe. dhiisa maraata haarawaa maraata haarawaa ganama ganama kana ni maraata akkasuma dhiisa. Yoo dhugaa dubbanne ani mikiyyoo kana lolaan turre asirra taa'e. Ani dubbiin eegaa haadha abbaa bira dheeyte jiran ani ani waan takka dhugaaf itti himuun gaarii. Haadha Sabboona abbaan bar keessan mitiyyoon Sii taphaa walaa mitiyyoon wanni himtee bar. tokko hubachuu fadhu Muniira dallaalli Suudii keessaa yoomi as daleeyduu tumtanii xafaxaftanii hablee itti fudhattanii dalagaa geessu turtan mee dhugaa dubbadhaa gaa kar takkaan dhuguma san dubbadhaa mee eessa jira dallaalli Suudii nama tumee dalagaa nama geessu. Isa ida amma sun dhugaadha. Mucayyoo nama leesanii barteetti jechuun gaabbii guddaa keessa seenteetti akka balleessite barteetti adabamteetti. Hawaasis dhageera. So maal goona maal gochuu qabna nama akka akka Oromootti like you know, erga haga kana deemtee haga kana miidhamtee gaabbitee lammata akka isheen ittiin deebineef barnoota fudhatteetti ishi kanarra maal maal akka ta'u barbaaddu. Isatu naan galinaaf. Isuma sana badii isheen Waan balleessite itti sana wal keessa dhaban deebinee isaantu haasaa kana yoo isaantu ta'e beeka malee furmaa waan itti wal dhaban isaantu beeka malee dallaalli Suudiidha kan nama tumee nama hidhee dalagaa nama geessu inuma hin jiru addunyaa tanarra Suudii sanis keessuma turree hin agarree garuu immoo waan itti wal dhaban Obboleessoo. isaantu beeka osoo shari'aa sana jaartii isiitti maddii jiraate hundi cufee garsiisaan akka inni gaarii miti namni rabbii rasuulii wal kadhatee namni gizee wal lolee dhalaa wal haddatti wal as faraarraati namuu harka walii kan hin jiru garuu rabbiin gizee namni nama kadhate namumaaf kan ilmoo sallaalee. Jalala Wallahi. dubbiin dubbii Obboleessoo warda waan warda takkaa dhiifama jira safaan laali fittee qabeeti. nuti warra as gubbaa jirru kuni hundi irra didibaa godhu jira siilaa afaan tokko dubbannee kuulleedhaan lolle afaan tokko dubbannee namuu kuullee irra doolee ati kana kanniin kannitaa jedhan intalti amma kanniti tokko irra didibaa jira wushaa guutuun keessanuu wusha ta'a Munira fakkeessitoota hundinuu. Jara Munira jara shari'aan tan mee Munira ati dhugaa jirtu maaliif hin dubbanne ati dubbadhu gaa ati dhalaa tumtee Suudii mana Arabaa neetaa dhalaa dhalaan takka akkamitti maddii buuti ganaa dhalaa mana Arabaa tumaa neetee kuni waan maqaan badaa walirra kaa hin kaayina wallaahi warda warda galatoomi sabboona taatireefu jettee fi intaloon ishiinuu himaa jirti bara hin dhageenye na fakkaatte malee ati kuulleen maal jettee haadha fi abbaa kiyyaa oolan didee jette waan manguddoo achitti murteessite kuullumaa didee achitti akkuma asitti didde kana. Miciyyoon jalqabaa tuun itti dhaadachuu balleessite maqaa balleessii irratti oofte maqaa balleessite dhugaa suni. Dhugaa jirtu immoo kuulleen amma ofii jalaa balleessaa jirti. Turumbatuu kiyya akkas ilaal bakka sanatti adda naan bahini deebisaa isaa gandiinis kan dhiif jedhanii didde kuuleen achitti ni didde. Himaa turtee bara anaa didee jette haadha fi abbaan kiyyaa irraa dhabanii jette. Tayyib duuba kalaas. Asirratti jechaatti deemi isheen Naafi afaan Oromoon biyyi karaa kunneen gabaabduu shari'aa itti dalagachuumaaf takka dallaala ta'uudhaaf fudhatte malee wanni biraa takka hin jirtu. Wanni akkanatti isiin kakattee irraa maraattee irraa gubattuuf dhugaa walitti gadimna. Ka biraa takka hin jiru. Dallaala ta'uudhaaf yeroo dheertuu si fudhata, waraqaa deemtee hirachuun arabaa kannitee dallaala ta'uudhaaf yeroo dheeraa si fudhata, ta'uu hin dandeessu. Ammatu 10 achi teessullee. Muniiraa dubbadhu, dhugaa jirtu maaliif hin dubbanne? Wallahi diina walirratti akkatti hin Aboo ani ta'ina. dalagaa wajjin dubbachuu jira. Araba wajjin dubbachuu jira. Wallahi saayilaan dirree sin kaa'ee maal jette yaadde? Maal jettan? Wanti ta'ee ilaali Muniiraati jedha dhaggeeffadhu. Atis yoo dallaala turte ijoollee dhalaa mana arabaa gisee geessitu tumaa garafaa as faraarraan geessitu dhaggeeffadhu. Itti himtee siiraa dalagaa akkanaatiin si geessa. Taa akkanaa feetaa taa akkasii feetaa itti geessitaa. Namni yoo wal dhabe gisee wal dhabe maqaa walirra nama kaattu waan Oromoon qabdu. Gisee wal lolte maqaa walirra nama keessa Oromoon. Saniifuu namni garuu rabbii rasuuliin gisee nama kadhate isiin shari'aa itti dalagachuu fi dallaala ta'uudha yoo hawwii qabaatte malee wanni akkanatti dila kana isii oofaa takkuma hin jiru beekadhu gaa. Dallaala ati mataan kee dallaala akka itti dallaala ta'an ni beeta, akka itti waraqaa deemanii arabaa kannan ni beeta Muniira. Cubbuu walirra hin kaayinaa wallaahi isii warri Suudii jirtan. Laal amma laal akka itti Oromoon turumbatuun fixee jira bar turumbatuun fixee jira, dubbii fixee jira, nama jibban akka isaan jibban waan ta'eef walumaa galatti kuulleen itti dalagachuu barbaaddi. Shari'aa. Itti Dhuguma dalagachuu rabbitti kalaas barbaaddi agaree nama itti miitee dalagee. Nama wajji nyaatte miitee ittiin dalagatu Itti baakanii dalagatte. gaarii miti gaa. Maaliif wallaahi tuni gaamma tuni gaammachi qabaas qabaa miti Hattummaa laal. dhagaana jaalatanii Tuni ma ani turtanis. jechuu baadhus ani ja'uus kuullee xiyya jala jirta. Ani ja'uus jechuu baadhus dubbii dubbiin nama jechisiisa. Gartee namaaf hirrifadhee fuudhee baallama naa seente Oromoo namni danuun kun taa'ee akkanas si kadhatee shari'aa takka kannuu diddee irra gigimu waan jettuufi tuni histii fi baallamaa fi kana qabdu miciyyoon ol baatee dhiifama si gaafattee Oromoo tana duratti lakkii si dadhabee silaa si dandeessee bar silaa si dandeessee harkaan dhuftee silaa fudhatti waan warra isaanii Harargee Egaa baarraa maaliif lixatti harka darartuu saniin bakka qabdi. ittiin himne akkasii akkastuu gaarii Mee harka saniin dhaggeeffadhu walitti himanii walitti warda dhufuun bareedaadha. usmee us Shari'aa nama harkaa fuudhanii nama lakki as lakki faraarroon lakki tun lakki gaarii qabrii miti. tana Ish. Mataa naa keessan irra obsi dhaabaa daqiiqa laalaa dalagaa takka namuu dalagaa keessa jirtanii. Warda wardaadha naa obsi daqiiqa takka dubbadhu itti dubbachuutti hin jira. Laal jara keenya waa ija takka harkaan namni arku takka namatti doomsuun gaarii miti. An kuulleen qabrii na wajjin seentu. Ammoo tana turumbaduu nu dubbatee jira xiqqoo dura. Kuulleen rakkoo miciyyoo irraa qabaattee osoo hin tahin yoo duraanillee histiidhaa kafuutu taate ilmi namaa yoo itti dalagachuu keessaa hin qabaanne aboo hoo ish an duraanuu Oromoof jechaan fuudhe Oromoon eega fuula sii duratti deebisiif jette Oromoo feetu kun Oromootu irraa waasiidha akka feete godhi fuudhi shari'aa ta'e jettee sila akkanarra fuulee fuulaan dhoyte kuulleen dhugaaf Oromoo rifattetti hin beekan. Dhuguma rabbitti. Kuulleen shari'aa itti dalagachuu deemti dhibbaa dhibbatti naafis galee jira Oromoofis galee jira muciyyoo rabbiin barakaa bakka siyaa kaa'u annaa fi kuullee jidduu Oromoo fi kiristaana Oromoo fi maal jettan Amaaraa fi Oromoo akkasina quba qabaaddaa saba kiyya lammii xiyya qaalii wallaahi Ani wallaahi Dura dubbii kuullee Muniiraa akka yoon dhugaa qabaadde Muniiraatti jiba rabbiin naasoo irra si gala galee Oromoo teenya dhaggeeffadha. galatooma. Wanni kuullee irraa na aarsee Muniiraan mataan isii yoo dallaala taate dhalaa dallaa mana arabaa geessudha. Dhalaa takka kan ittiin xuyxu maaliif maallaqa dallaala irraa fudhattee mana galta si galee dhalaa sossobdee dalagaa akkanaatiin dalagaa bareeddu arabni kastamara kiyyattee bira geessite dallaal dhalaan dallaalli mataan isaatu hattuudha siifin hima dhaggeeffadhu. Ta'ee garuu shari'aa tana dallaala ta'uudhaaf hedduu qabaaf irraa eegee na biyya na galchanii biyya na galchanii jettee dallaala taata. Kuulleen hattummaaf jalaa fudhatte malee micoon dhalaa tumtee mana arabaa dhalaa geessitu hin jiru. Dhugaa walii gadi himuu yoo feetan. Hin jiru. Laal akka tokko jira tumuunis ni jira dallaalli akka tokko miti. Muniiraa yoo akkas hin taane namni biraa akkasii miti. Ani sabboon anis mana kiyya keessa ni beeka ijoolleen baay'een ni beekti. Ani ammaas dhalaa biratti hin buusu. Dhalaa alarraa hin geessa. Dhalaan dhayxee fi dalagaa ani guyyaa 4 guyyaa 5 maallaqa dhalaa kiisha keessan kaayyadhu hularraa ol hin naqu achirraan kaa 200 harkadhu san. Wallaahi itti dawwaleetiin obbolii dalagaan sii taatee akkami jee itti gaafadhee jaartii gaafadhee isii gaafadhee yoo itti fayyadamu itti fayyadama malee dhalaan ati geessitee as deebitee intala haadha hoonna fuudhi sin jetti zaggaa. Hayyee hogguu san akkam taata dhayxee fuuta qaxxitaa dhayxee fuuta maaliif maqaan si bada jechuun hojii teeta boodaa sirraa bada. Si diddiisitti dhalaan Aya Munira, naan taane dalagaa sin jetti dhayxee wanni daqiiqa takka shari'aa dhaabbattee akka kanarratti gadi hin godhanne. ani shari'aa Hoonna tana hin fuudhi sin jetti kadhu dhalaan. haadhaa fi abbaa kiyyan itti didee jettuuf maal waan ta'eef ni beektaati. Shari'aa maqaa dallaalaatiin ta'uun hedduu ulfaata. Waraqaa deemtee arabaa kennuun hedduu lubbuu ta'e kanneti akka nama lubbuu wareegama kanneetitti shurxaa ofirraa eegdee waraqaa dallaalaa hirattaa jechuudha. Kuulleen san godhu waan dadhabdeef hin kannu rabbii dhiisiiti ummaati haadhaaf abbaa kiyyaan hin kannu rabbiin hin kannu nama jooban. Akka inni gaarii miti garuu ilmaan sallaaltee kannuu qabdiif maali nama irraan ajjeesneer micoon. Dubbiin godinaa Anuma isin micoota warra jala illee yaada warra beeku. koomantiidhaan na alatullaa aleeka. Warda Na wardaan alatullaa olee aleeka dubbiin godinaa. wardaan olee Dubbiin warda godinaa dhageessanii. warda Usaa laal miinsi bara ooy. An fuula nama Wayyee an na fuula sabboona. namaa tokko irraa sodaadhu dhagaa. An fuula namaa tokko Oo irraa sabboona. xuus fiigi xuus fiigi ana ni qaarukum. obsi Usu ummu wal obsi geessi an muniraa fuula tiyya namaa irraa sodaadhu. muniraa tiyya Aboo koomantii duraa fuullee dhiisi. yoo manni arabaan ajjeese jette malee micoo mana isii deete mana isii bultee mana isii nyaattee ijoollee Oromoo tumtii Oromoo fi wareegamee irraa fuudhee jechuun balaa xaala kun hin jiru filimni akkanaa. Siif hin hima. Fuulleen waraqa shari'aa san fudhachuu feeteeti. Wardaan olee wardaan olee mee waan takka qofaan sin jaa mangisti tiyya laal akka tokko bara anamma namoonni gariin yaada negatiivii qabateetiin nama attaa nama godha sii galtee maaliif jennaani miidiyaa kanarra edaa fi har'a hedduu dhaabbachaa jira haquma ijoollee tanaaf barbaanne inneeti namuu asitti yeroo isaa gubaa jira ilmi namaa tokko yeroo isaa bilaash gubuu hin barbaadu maaliif ijoolleen tun obboleeyyanii nama gandaati biyya rakkoon takka hidduutti uumamte jennee as taa'u jira. Kana keessatti immoo gaafiin har'a kaate tun kaleen kaane silaa irra dachaan. Wardaati haadhatee kabajaa abbaa kee kabajaa namni dubbii miidiyaarra fidu dubbii lafatti hin dubbatamin fakkeenyaaf ta haadha abbaa bira biyya namatti hin dhaqin. Jarri kun eega biyya wal geesse namni jaarsummaa biyyatti wal dadhabe miidiyaa irratti eenyuun waa takka namaaf godhamu wardaati akka nama tokkootti taate. Dhage Haadha qabda sabboona abbaa qabda yaadni kan yaada bareedaadha dhaggeeffadhu. Namni miidiyaa kanarra kan wal dhaga'u kan wal hubatee wal kadhatee wal dhaga'u hedduu jira. Gizee gargaarsa guuranii wal dhaganii gargaarsa buusanii kannanii akkasii wal dhaggeeffatan dhaggeeffadhu. Micoon tuni namni gizee wal lole nuti dhala akka dhiiratti yaadnu dhalaan gizee wal lolte wal as faraarraati. Yoon sirraan fuune yoon sin ajjeesne harka waliin kanneen nu galee osoo gutak. Ta'ee garuu gizee immoo dhugaan dhufte micoon tun isiidhaa kanniif itti baniif TV. Isiidhaa dhugaadha isii biddeena dalagaadha namuu ilmoo qaba ilmoo wanni suudii keessa jiraattu mana arabaa yoo deemte hin daleene malee dallaala yoo taate jiraachuu hin dandeessu dallaala yoo dallaala taate caalaan jiraachuu hin dandeessu intal tiiviitti baniif. Kuullee jechuun gandatti haadhaaf abbaan wal dadhaban amma warra kiyya kan heerumaaf dhufnee jaanii kana kuullee irraa dhageessan malee micoo irraa hin dhageenye micoos fidaa irraa dhagaa. Nu achi yoo dadhabde miidiyaadhaan mee biyyoo naa kennite jettee dhufuu dandeessi. Dandeessi kuullee rabbii rasuulii osoo qabdanii haadhaaf abbaan osoo kadhatu maaliif kan nu diddiidha akkana irra duufeetiidha maali rakkoon micoo wayi namarraa ajjeeste kanaan na gubuu jiran akka malee. Namuu dallaalli isii muniiraan mataan isii dallaala. Hinaaf namuu dallaalli waliif hinaafa qooda waliif hin kaa'ani qooda walii kaa'a isin dura warri suudii jirtan. Akkanatti if nama nyaati if hin nyaatin aadaa. Ish. Jalaan asitti haa tolu yeroo gaarii qabaadha. Yoo dandeessan Muniira fi ijoolleen Suudii jirtan namni hanga tokko keessallee hin dhaqaati. Itti booyeetiin dhabee fi itti booneetiin dhabeen takkaa miti. Ishillee yaalaa fi yoo dandeessan tiraay godha. Isan yaalaa immoo dubbiin bakka jirtu akkuma namuu as jalaa koomantiis ni gartanii eenyu akka daba qabu sagaleen caalmaa irra wayyamni jechuudha. Namoota tokkotti quba qabaa jiranii. Biyyoon waan ammaan tana wardaan jette kana dhugaadha fidanii irraa dhaggeeffachuun bareeda ta'eetuma ammoo namni wal dhabe waliin faarsu beekaa jara keenya namuu sababa barbaadu jiranii taa'aniituma oduu dhaggeeffachaa ooluun furmaata jee yaadanii ol fiddanii yoo irraa dhaggeeffattanis dhiiftanis waan jijjiiruun qabu amma karaa gabaabaa miciyyoon maal barbaadu jirti waan kana itti dalagachuun iyyaa qabdi akka naa galetti wanni kun sirrii miti ja'anii keessan dhaqaati dubbisaa irraa fuudhaaf yoo dandeessa yoo dadhabdanis nasiiba ishee haa mokkorattu miciyyoollee ol fiddanii gaaffii Turumbadhu. irra deddeebisanii wal Ay, gaafataa uummata galatoomaa of jaalladha turumbadhu. jechuudha. Anis gaaffii Mee tokko asirraa osoo qaba. gadi buune mee Maarqos Qoy. waan tokko dubbadha. Okay. Osoo asirraa gadi hin buune waan tokko dubbadhaan illee. As keessatti waa agarre kaleessa irraa bakka kana teenya. Buleetti teenya kana marraa sadii afur illee bakka tana irratti yaamamtee dhuftee jirti. Haasaa isiillee agartanii jirtanii waan isin dubbattu illee jalqaba. Mucayyoon tun waa isii irraa hin qabdu. Dhugaa rabbii dubbanna qabrii keenya gadi buunaa dhageeffadha. Qabrii qabna nu hundi keenya kophaa keenya buuna. Mucayyoon tuni isii jalaa waan fuune, isitti waan balleessine, jechaan hin miine, mallaqa irraa hin fuune, akka nama tokkootitti mana nama kanaa dhayite mucayyoon tun. Erga mana nama kanaa dhayite haga feete yoo badii qabaate namni tokko yoo miidhame namni sunuu gadi ba'ee himachuu danda'a miidiyaa gubbarratti. Yoo dhugaa rabbiif dubbanna taate. Ijoolleen achi keessa jirtu san achitti namni isii hin hiine. Xalabattee achi hin finne. Itti cuftee mana keessa oolaa hin jirtu. Namni ofii jaalatee bakka san dhaqe. Ofii jaalatee itti dhaqe, ofii dhaqee itti jaalatee itti deddeebi'ee dalagataa jira malee biyya kana keessatti namni yoo yoo akka guddate ji'a takka nama bira taa'a. Yoo akka dalagaa akka dalagaa dhabe. Ofii itti tolee innaan zooree bakka sanitti deebi'a maleeni Gadi bayinaa dubbadhu namni isiidhaan jedhe hin jiru dhugaarra dhaabbadhaa dubbadhaa. Aboo kuullee mataan Kuullee isii rakkatee maddii dheete. mee Dhugaani dhageeffadhu mammalee warra namni dhageeffadhu kuullee mataan obboleetti isii tiyya rakkatee bira dhageeffadhu. dheete. Na dhageeffadhu obboleetti warra dhageeffadhu. Kuulleedhaan gadi baatee obboleettiin takka miidhamee gadi bahii kunooti naa dubbadhu hin jenneen. Isii raftuu mana isii dhayxee achi jawwaala isiitii fi shariyaa isii fuutee deemuunu hattummaa guddaadha waan biraatii miti. Ka asirra kadhannee irraa dhabnee miti. Waa sirraa qabdi, haqa sirraa qabdi jennee ka kadhannee dhabnee miti. Dhugaa rabbii yoo dubbanne mana isiiti seentee nama rafu. Silkii jalaa fuutee baatee nama obbolummaaf ubbira fide, nama oromummaaf ubbira fide. Hadha silkii jalaa fuutee deemtee hagana miidiyaa kana gubbarratti kadhannee dadhabnee maatiin keessaan dhaqee kadhate kawaa takka irraa hin qabne, sumuna takka irraa hin qabne. Yoo miidhama taate ilma isii hin miine nama biraa miite namni sun gabbayee himachuu danda'a. Namni ta'e waan kana irraa na argaa jechuu danda'a. Hadha sababni isiin tuni waan isii kabiraatti miti jara keenya. Miidhamte ilmaan Oromootiif jalaa fuudhee galatoomi. Baga fuute mee ilmaan Oromoo ta miidhamte sun kenna. Lammata itti deebitee hin miidhin. Ookee lammata itti deebi'ee hin miidhu jette qabeenya isii maa dhooggatti. Waa irraa hin qabdu. Osoo waa irraa qabaatte waan kanaaf of bira qabee jetti. Mallaqa kiyya na jalaa fudhatte jetti. Qabeenya kiyya na saamte kun hin jiru. Wama takka irraa hin qabdu jechuudha kuulleen. Akka namaatitti mana isii dhayxe malee.